Wannummaan ajaa'iba ta'e namatti tolee hin dhiifne tokko. Isiin bar wannummaan kamisa dhufutti baay'ilama qabaartu maaliif silaa maatis gaafattee maatiin Kamsaa sanillee ma dhufna mana isiin dhiifnu. Mana isii ma dhufna gaafa isin dhiifnu. Kanan nan taaree ta'u iqqidii qabadde jechuudha. Dhugaa rabbii waggaa tokkoof hin deeme. Maaliif bakka gizee hundayyuu ani amantaa musliimaa yoo barbaadde misikirinatti dafuu nama isiniif fida jechuudha. Dhiifama waliin. Mee islaamummaa keessaa maal jaalatta? Maaltu sitti tola? Wanni akka islaama ta'uuf dhufeeti. Mee islaamummaa irraa maaluma jaalatte ati jennaan ani waan biraallee hin jaaladhe hin jaalanne areeda dheeressitanii dubartii teessan asirraa haga lukaatitti itti uwwiftanii bakka wama kana naqannaasisee jirutti ya keessan naafuu deemaa ture jedhe. Islaaminatti irraa waan hin jaaladhe mucayyoo wayii musliimaa iluudha biitti mana tokko keessa hojjenna. Wajjin mana tokko keessa hojjennaa bakka tokko rabnaa. Mee Sumayyaan ati islaamummaa keessaa oduu islaama hin ta'in mee atin islaamummaa keessaa maal jaalataa turte? Sumayyaan sitti deemaara. Gaafas sin kaasine bar boo'ichaan nu boochiftee nu balleessite. Ani ustaaz dhugaa dubbachuudhaaf sitti fakkaatani quraana afaan Oromoon qaba amma of biraa hin qaba. Akkasumas tasfira Sheek Muhammad Rashid hin beektani. Kan isaan dubbisaa ture naannoo waggaa sadiiti telegiraama irratti jechuudha. Tokkoffaa irratti wanti akka kaase keessatti quraana kana keessatti telegiraama guruppii wayitu jira. Ustaaz Hamzaa. Naam. Ani itti quufe wanni gaafattanii yoo jiraate. Wallahi wanni gaafadhu tokko hin jiru gaamma siin beeytanii tokkoffaa amantii kana ofii jaallattee dhufte lammaffaa ammoo Sarumaatiin maatis ajaa'ibsiise gaafattee wannummaan ajaa'iba ta'e namatti tolee hin dhiifne tokko. Isiin bar wannummaan kamisa dhufutti baay'ilama qabaartu maaliif silaa maatis gaafattee maatiin eeyyamanii ofiifis galee fi amantiis jaallatte. Sapiraayizii biraallee qabaachuun ni mala dhiisa. Kamsaa sanillee ma dhufna mana isiin dhiifnu. Mana isii ma dhufna gaafa isin dhiifnu. Laa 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 Mashallah. dhugaa nan taane lakki jechuun ani amma miti kanan nan taaree ta'u iqqidii qabadde jechuudha. Dhugaa rabbii waggaa tokkoof hin deeme. Maaliif bakka gizee hundayyuu ani amantaa musliimaa yoo barbaadde misikirinatti dafuu nama isiniif fida jechuudha. Amantaa Laa abshir musliimaa abshir. hin jaaladha. Kiristinati Sitti namanna jazakallah khair. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Bakka. Ayyi nama 1000 galcha nama 520 jira jazakumullah khair. Hayyee yeroo kan irratti kayyeden wanni islaamummaa keessaa wanni si gaafachuu barbaade dhiifama waliin. Mee islaamummaa keessaa maal jaalatta? Maaltu sitti tola? Wanni akka amma fakkeenya wanni keessaa waa namatti tolu hin jiraa miti. Wanni keessaa sitti tolu tokkotu gaaf tokko islaama ta'uuf dhufeeti. Mee islaamummaa irraa maaluma jaalatte ati jennaan ani waan biraallee hin jaaladhe hin jaalanne areeda dheeressitanii dubartii teessan asirraa haga lukaatitti itti uwwiftanii bakka wama kana naqannaasisee jirutti ya keessan naafuu deemaa ture jedhe namni tokko. Namni islaamummaa irraa waan jaalatu qaba. Mee ati islaamummaa irraa maal jaalatta? Ani islaaminatti irraa waan hin jaaladhe mucayyoo wayii musliimaa iluudha biitti mana tokko keessa hojjenna. Wajjin mana tokko keessa hojjennaa bakka tokko rabnaa ishiin guyyaatti gizee ishee sagaddi. Guyyaatti gizee ishee sagaddi ani immoo sagaduu gizee nyaadhu bichaa በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ jedhee numa nyaadha. Ishiin immoo bismillaa jettee nyaatti. Gizee shan inni qattiin sagaddi uffannaa ishiitii ani uffannaan kiyya bakka antiniidha. Ishiin akkamitti mucayyoon kun ani kan nuume silaa rabbiidha. Ishiin rabbi ishiiti guyyaatti gizee ishee sagaddi. Ani guyyaatti gizee takkitti gizee nyaadhu bichaa በስመ አብ jedhee akkamitti nyaachuu danda'e. Yoon irree nan kadhadharree bakka zimmeedheetuma intini jedha erga isaanii Sheek Anwaar hordofuu qabee deebi'ee uffannaa fi bakka sagada bakka gara amantaa keessanitti na fide sagada guyyaatti gizee shan sagaddanii dhiqatanii ni cinnaadhan bakka waan bakka kanuma na kakaase kanuma bakka. Jazakallah khair. Isiin guyyaatti harka shan rabbii ofii yaadatti. Ani ammoo gizee nyaadhu bichaa basmaam jedha kaan torbaanitti malee hin beeku. Kuni bakka akka isin na caalaa rabbitti dhiyaattu taasisa waan jedhutu si keessa jira jechuudha. Maasha Allah. Allahu akbar. Sa'aatii si Allahu dabarsu akbar. ganama gizeen ani rafu sa'aatii gizeen ani rafu ishiin gizee ganama boroo ganama kaatee sagad. Ani garuu nan rafaa ishiin sagad. Bakka Akkamitti jedheen bakka ofuma kiyya ofumatti xiinxalee, mucoon kun guyyaatti gizee 5 rabbii ishiitiif sagaddi, uumaa ishiitiif, fakkeenyaaf uumaa ishiitiif kadhatti, uumaa ishiitiif sagaddi. Ani maafinis akkamitti akkana ta'uu danda'e jedheen ofuma kiyya. Hundooma fatheriin kiyya ajjaabii beeta kiristaaniti, ajjaabii taabotaa jechuudha. Nan gaafadhe fatheriin kiyya iyyuu, maaliif akkana ta'a, akkamitti akkana ta'e, amantaa musliimaa maaliif maaliif keenya nuyi shawaadha waan ta'eef amantaa musliimaa hin beeknu. Ani kanan bare Addis Ababa fi ergan biyya Arabaa kana dhufe malee amantaa musliimaa hin beeku. Biyyatti amantaa musliimaa hin beeku. Anti konkumaan beeku amantaa musliimaa giseen biyya jiru. Adda nu fageessanii biyya jala. Hin jiru keenya. Homtuu hin jiru, amantaa musliimaa hin beeknu. Giseen ergan Addis Ababatti galee iddoo maali wanni kun jedhee ta'u bare malee amantaa musliimaa maal akka ta'e hin beeku. Garuu ergan Addis Ababaan taa'een ture, Addis Ababa keessatti gizeen laal fuula isaanii shaffanatanii gizee deeman, gizee Allahu Akbar jedhu, maal jedheen gaaffii natti ta'a gizee baay'ee. Ani amantaa musliimaa kun biyyuma Itoophiyaa keessa jirti natti fakkaatu gizeen baradhu jechuudha. Innaa bakka ani musliima nan ta'a jedhee bakka irra jireecha na kakaasee bakka gara amantaa musliimaa na fide, sagada guyyaatti gizee 5 sagaddan, ani immoo basmaam jedhee gizee takkitti gizee nyaadhu san maaliif ta'uu danda'e? Inni deebi'ee immoo viidiyoo wayii ilaale, kan siruma viidiyoo wayii ilaale, viidiyoon sun immoo gaafa du'an, gaafa gara fuula rabbii deeman, amantaa islaamaa taatee shaffanattee gara amantaa islaamaa deemtu jannatatti deemtu. Kan surree uffattee, urdii uffattee, mataa ishii qullaa deemtu gara abiddaa seenti. Bakka erga gaafsaniitii qififanuuf jedhe bakka ofii kiyyaan ofin qaffate bakka. Waggaa tokko guutee qidee ergan qabe har'a nan ta'a jechuuf hin ta'e. Waggaa tokko ergan nan taaree kana. Lubbuun Innaa sheekan lubbuun waan gaafa rabbi baay'ee baase jaaladha. beellamni lubbuun gaafa Sheekan rabbi waan baase ba. irratti hordofaa ture. Masha Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rabbi umrii si haa dheeressu, obboleetti tiyya. Xiinxallaa uumamaa rabbi sii kenne waan sirraa qo'adhe tokko irraa maal inni xiinxallaa uumamaa ka rabbi sii kenne qabdaa, rabbi waliin si haa tissu. Mee Sumayyaan, ati islaamummaa keessaa oduu islaaman ta'in, mee atin islaamummaa keessaa maal jaalataa turte? Sumayyaan si deemaara. Gaafas sin kaasine bar, boo'ichaan nu boochiftee nu balleessite. Ani ustaaz, dhugaa dubbachuudhaaf Annaasuuf social media bar annaasuuf gammachuu walii wallaale guyyaa san. Bakka dhugaa natti hin fakkaanne osoo inni tola boochise. Anuu dubbachuu hin danda'u Viidiyoo yeroo kaabanii gadhiisan haga ammaa deebi'ee ilaalu hin rifadhaanan. Maal sitti fakkaatani? Quraana afaan Oromoon qaba, amma of biraa hin qaba. Akkasumas tasfira Sheek Muhammad Rashid hin beektani. Kan isaan dubbisaa ture naannoo waggaa 3ti telegiraama irratti jechuudha. Tokkoffaa irratti wanti akka kaase keessatti quraana kana keessatti telegiraama guruppii wayitu jira. Banagaraachin laa duraanumayyuu uummata islaamaa baay'een jibbaani. Mana isaaniitti nyaadhu, hin dhuguu, hin jaallullee jechuudha. Telegiraama sana irratti wuyyiitii yoo godhan wangeela kan kennarraa fi quraana walitti makanidha kan isaan godhani. Anillee gudii isaanii akkamii hin baasu kanan jedhuun quraana dubbisuutti eegale. Yaa quraana osoman dubbisu anillee ni ciccirii keessa nan gale. Dhugaa dubbachuudhaaf islaama nan taa'es yaades hin beeku. Jibban ani uummata islaamatirraa illee qabu jira. Hatta maal ta'a rabbiin kun uummatuma islaamaa kan hunda isaayyuu kiristaana godhee islaamummaa kan addunyaarra balleeche yeroo hin jedhutti illee jira waan ta'eef hiriyaa islaamaa biraan qabu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. እና alhamdulillah sanuma keessa osuma jennu amma fakkeenya suuraa Anbiyaa ayata 5 keessaa fudhannaa, quraanni kun jecha abjuu laqqamaa ka jedhu wayii suuraa 81 ayata 19 irratti jecha ergamaati jedhaa jechuudha. Yaani Jibriil Allah biraas lafideef sababa saniitiif jecha ergamaa ka jedhame irratti jechuudha. Suurumota baay'ee keessaa fuunee fuunee deemna. Yaani ayaatawwan suura tokko dubbisne ayaata keessaa fuunee fuunee deemna jechuudha. Kecha baasnee baasnee deemna. Isuma baasnee hin mormina, amantaa koo achi keessa waan jiru gahee guddaan qabas nan jaallas jechuudha. Garuu quraana keessa wanti laphee koo na seene suuraa Iklaas jechuudha. Rabbiin humaanuu hin fakkaatu, hin dhalchus hin dhalus, akka hiriyaas hin qabne, akka humtuuti isaan ta'an suuraan Iklaas ayaata 4 bicha. Karaatee beektaa amma suuraa Iklaas? Karaatee beektaa hiika odoo hin taane mee qaree? Hiikas yaani Arabiffa ustaaz Areebuun hurufa barachaa jira. Qul Allahu ahad ka jedhu. Akka قل هو الله أحد. Allahu samad. Akkasi. Eji eji. لم يلد jedhi abshir abshir bareedirta wallahi. Ustaaza wallahi naan hin beeku Arabiffa. Inshallah gaafan baradhe seeran isinii qaraa kana yaani Arabiffa dubbisee osoo hin taane sagalee sootiin dhaga'a waan ta'eef jechuudha. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله rabbi siif haa dabalu ayyee. Inni hin beeka. Suuraa Ikhlaas ayata 4 bichaa qabdee isinis ni beektanii. Sanuma keessa yaaduun jammare maaliin yaaduu jammare sitti fakkaate Rabbiin akkamitti nama uume akkamitti dubartiirraa dhalate. Bakka kaanitti suuraa Mariyaam keessa isaa galu Nabii Isaan akka ergamaa Rabbii ta'e hin hima. Akka kan keenya irrattis dammoo akka Rabbiin ergamaa ta'e yookaan Yesuus akka ergamaa Rabbii ta'ee fi Rabbiin biraa akka ergame nuuf hima. Akka astamiroo mana amantaa keenyaatti Aab Walda Manfas Qiddus kan jedhamu kan dammoo Sillaaseen tokko sadiis abbaa ilmaa hafuura qulqulluun sadan kun tokko jedhan isiniif galee garuu dammoo wangeela irrattis sadan tokko ka jedhu hin jiru. Maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin jedheetuma dubbata malee sadan tokko hin jedhu. Ittaan sunaan jechi Sillaase jedhu afaan Amaariffaatii miti. Afaan Giiziti jechi Sillaase jedhu jechuudha. Yaani jechoonni wangeela irratti dabalames baay'eedha. Amma fakkeenyan isinii kaasa Itoophiyaa jecha ወደ እግዚአብሔር ትዘረጋለች jedha wangeelli jechuudha. Gin dammoo wangeela afaan Ibraayistii keessa hin jiru jechi Itoophiyaa jedhu isiniif galee afaan Oromoo keessa baay'inni isaa hir'ataadha. Amaariffa keessas dogongora baay'ee qaba. Gin akkuma beekamutti dammoo normal isa dogongora isaa qofa osoo hin ta'in akkuma fakkeenya waa'ee isaa ilma Maariyaamin Quraana keessatti dubbata, wangeela keessattis ni dubbata jechuudha. Ergama Rabbii akka ta'e ragaawwan baay'ee isiniif kaasuu danda'a jechuudha. Kanuma kana ilaalchiseedha jechuudha. Lachuu waliin madaale garuu guyyaa Mara tokko keessaa islaamuun taatee qul osoo huwa hin taane Allahu suuratul ikhlaasitu suuratul ikhlaasitu akka islaamummaa jibbitu kaan jaalattu taasise. Tokko isaadha alhamdulillah. Kan laphee koo seene suurota hunda keessaa. Namni Masha dhugaan Allah. isin jedha ustaazota keenya amma yoo ijoolleen quraana dabsitu ani irra hin laalu sababbiin isaa dhugaan quraanaa ofii isaatiif nama fudhatee deema waan ta'eef jechuudha. Yeroo saniif osoo itti himuu miti itti hidhan iyyuu hin galu. Amma ani maalan gaafachaa ture silaayyuu quraanni kuni Nabii Aadam jalqaba islaamotaati sila jedheetu duraan Injiilii jira, Tooraatii jira, Zabuurii jira. Macaafni sun waa'ee Nabii Aadam yoo nan barbaade eecha kitaabni waa'ee yeroo sanii eecha kitaabni Nabii Isaa kan Muusaadhaaf kenname eessa jedheen isaan gaafa jechuudha. Gin Nabi Muhammad irraa sila jalqabameefu yaani quraanumarraa jalqaba yookaan furqaanumarraa jalqaba ka jedhudha isiniif galee. Yaani quraanni ka darbellee nuuf himeera ka dhufullee nuuf himeera akkasitti ustaazonni yoo naaf deebisanii hin qeebalu. Miknaatum Rabbiin guyyaa dhuma jedhe isaan qofata. Rabbiin nama barbaade ni jallisa, nama barbaade ni qajeelcha. Guyyaa inni jedhe hunda keenya nu qajeelcha waan ta'eef yaani hundaayyuu isaaf dhiiseera inshaallah fuulduraallee jechuudha. Rabbiin harmee koollee duniyaa qofa irratti osoo hin taane akheeratti illee akka faana milkaa'u abdiin qaba. Namni dubbisu waamatti ba'a waan ta'eef akka abbootiin amantaas haa ta'u ijoolleen isaati maal godhi quraana dubbista dhiisu osoo jedhanii jecha Ammaa namaa baratta inshallah. dhaggeeffadhe ta'e yaani dhugaa kana hin argadhu jechuudha. Alhamdulillah dubbisuudhaan har'a ga'eera. Namaanis hin Jazakallah khair. mari'anne, namnis nan dirqisiisne, naafis hin kaffalamne, dhiiras jaaladhee miti. Rabbiin koo jaaladhee rabbiin koo filadheedha gara islaamummaa kana dhufe waan ta'eef hatta hiriyaa tiyya miti obboleettii tiyya wajjin dhaladhe as jirtuuni islaamummaan qeebaladhee hin mari'anne keessa koo bichaan mari'adhee of bichaan dhaggeeffadhe waan ta'eef jechuudha. Alhamdulillah. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Jazakumullah khair. Ustaaz Hamza obboleettii teenya alamiin gara islaamummaa dhaggeeffattoonni keenya warri haaraa dhuftan nama 715 jalatu as jala jirtanii. Obboleettiin teenya ta wadhakka argattan boontuu shawaa yookaan alam obboleettiin jedhamtu hordofattuu amantaa ortodoksii ka turte islaamummaa jaalachuu irraa maatii ofiillee hayyamsiiftee gara islaamummaadhaa adda seenuu waan barbaaddeef. Wanni si adda godha ammoo waan damaana qabaa waan nutti dubbattee haasaa isii irraa dhugaa jirtu. Guddifnee waan fudhanneef wanni sa'aatii kana sa'aatii hirribaa kan sheerii illee godhaa koottaa hundi keessanuu irratti hirmaadhaa wanni jedheef illee sanii. Jazaakumullah khairan yaamicha awwaattanii warra dhuftanillee obboleettii teenya tama islaama fakkaatu tanuura qabdu sanatu gara islaamummaa deebaa asumaan akka dhageettaniif. Jazaakumullah. Shee Hamza isin ergadhe kaa isin shaadaa deebisaa. Inshallah Sheikh gama keessan dhuganite inshallah meenuma dhaggeeffannaati. Isinumti qabsiisna barakallahu fiikum. Du'aan godha boodarraa. Barakallahu fiik. Darasaa ta'e qopheessiteeri abboo tawaa waraabdu sani Zinnaash. Ustaaz. Darasaatti ta'aa waraabbisan qopheeffatteere jazaakallah khair. Hin waraaba warri jalaa. Warri jalaa waraaba. Harka mirgaa kan kee akkanatti qabi. Eenyuun waraaba sabir? Taate inshallah. Yeroo Jazakallah tokko khair. Ni qophaa'ee ishiitti fufa. Ayyaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan Waalaikum kiyya salaam. Warri gartee viidiyoo kun jirtan hundi keessanuu tap tap gochuu hin irraanfatina. Ammaasis nama 752, 752 kun share godhaa. Ka sadaffaa yoo dandeessan viidiyoo kana waraabaa. Akka amantiin muslimaa gartee gaarummaa qabdu, akka namni muslimaa gartee haala isaatiin gara gartee amantii islaamaatti nama butu, guyyaatti yeroo 5 dhiqatee naffafatee ilkaan isaa sawaaqqatee Waan adda ka dhiiraa ergaa gartee adda. Hareeda isaa dheeressee surree isaa gabaabsee, ka shamaraa immoo qaama isii sattarattee hayaadhaan kabajaadhaan amantii ofii eeggatanii amaanaa ofii eeggatanii, kuni haala nurraa eegamuu qabu jechuudha. Nuti achi itti deemnee quraana rabbii itti qara'uu qofa Ustaazan osoo hin taane hundinuu, ustaazan jala kana jirtan, ustaaz Ahmad Ofishaal, namni ustaaza taate hundi keetu ergadhu. Daqiiqaa takka takka seentee obboleettii tante zayyarta eega shaataa deebisnee kaane. Baarakallahu fiikum. Manatu nun dandeenye malee namni 800 kun martuu utuu ol ba'e silaan feene. Akka gammachuu maal inni jennaan, islaamummaa irraa maaluma jaalatte jennaan, waan ani irraa jaaladhu natti himte. Islaamummaa irraa obboleettiin teenatu namni guddistee na gammachiifti. Mucayyoon teenatu rabbi barakaa isii haa godhu insha Allah. Kanaaf kallattimaan gara shahaadaatitti deemna. Ruuhii nafseen namaa tun dhaabattee illee namallee hedduu. Yeroonis biyya tokko tokko deemaa jira waan ta'eef, alaikum salaam, nama 1000 guutaaraa obsa. Lama algoon 1000 guutee guutuu baate tokkochi illee shahaadaa deebiseen gaa. Barakallahu fiikum. 1000 guutaaraa obsaa jedhe. Ilaale boontu, harka kee akkanatti qabi. Harka mirgaa. Ila akka kun itti qabdeettu yookaan akka ustaaz Hamzaan itti qabaniira. Akkasi. Waan an jedhu na faana jettaa. Bismillah. Ashhadu. Ashahadu. Sagalee kee ol fudhu. Ashhadu. Ashahadu. Ashahadu. Allah ilaha Allah ilaha illa Allah. Illallah. Wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Wa anna Isa wa anna Isa wa anna Isa wa anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wal jannatu haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan naru wan naru wan naru wan naru haqqun haqqun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ammas afaan Oromiffaatiin akkuma ammaa kanatti quba kee qabdee nama faana jetta. Rabbi malee haqaan gabbaramaan hin jiru. Rabbi malee haqaan gabbaramaan hin jiru. Muhammad ergamaa Rabbiitii, gabricha Rabbiiti. Muhammad ergamaa Rabbiitii, garbicha Rabbiiti. Iisaan yookaa Iyyasuus ergamaa Rabbiitii, gabricha Rabbiiti. Isaan yookiin Yesuus garbicha Rabbiiti yookiin ergamaa Rabbiiti. Ergamaa Rabbiitii, gabricha Rabbiiti. Ergamaa Rabbiiti. Garbicha Rabbiiti. Jannanni haqa, jannanni dhugaa jechuudha. Azaabni illee dhugaa. Azaabni illee dhugaa. Ushhidu alaa dhaalika, ragaa baa kanarratti. Ragaa baa kanarratti. Allahu akbar, Allahu akbar. Alama, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Waalaikum salaam jedhu mamaa koo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kara siin hin jenne maaf jennaan, amma haka godhatte waan taateef jazakallah khair guutuu isaa amma haka godhatte. Barakallahu fiikum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Sheeka, asirratti leenca leenca nama badhaasuu barbaanna asirratti, sheeka, gammachuudha. Hundi keessan giiftii Adda kennaa. Nama makiinaa irra naa oofu nama dafa isin martu walaa Sumayyaa walaa eenyullee dafa ati adda mucayyoo tana naa gammachiisaa marra keessanuu. Jazakumullah khairan. Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi gammachuu kana nu argisiise. Rabbi laka alhamdu washukru ya Rabbi. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'mati al-Islam ya Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر. ربي هذا مرادك سيها قوت، ربي هجاك مرة ولدت سيها قب، ربي سيقمت، الحمد لله رب العالمين. يونم نتوكو شهادة قبطه ممن تنرف مالي جنان رسول ربي عليه الصلاة والسلام انتلت تكزنا دلد يا رسول الله، قمنا دلق جتين، قمنا دلق جتين، قمنا دلق جتين جنان رسول عليه الصلاة والسلام akka isiin rajjamamtu itti ajajee rajmii haga godhatti jedhanii cafaqamtee ajjeefamte. Sahaabaa waamee salaachisuuf ta'e rasuulli itti salaatu ofirra dhaabate. Umar ibn al-Khattab radiyallahu an أتصلي عليها وقد فعلت الزنا فماتت يا رسول الله، isii zinaa daladdee cafaqamte rabbi salaattaa jennaan لو قسمت توبتها jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam, odoo toobaan isii ka qoodamu ta'e 70 ansaaraa jannata galchaa jedhan rasuulli. Nam 70 jazaa ansaaraa kafalamu kafalameefi jannata galcha warra madiinaa jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tawbaan hadha obboleettiin ta'e deebitee ka adda baatii ofii biraa as garagalte ka adda rabbii ofii filatte nama gammachiisaa. Jazaakumullahu khairan. Ani odoo waan akkanaa hojii baadhee natti tola. Ustaaz Hamzaan waan dhaamtaniif illee dhaama.